أو ليش nama waraabdaa? Eh? Leesh nama waraabdaa? Adii ni waraabama, rakkoo qaba. Du'aa isii haa godhani. Eesh. Immoo illikii inaada waan jedhamu tokko beekan. Morka. Morkan ni qaba. Jechuun sanumaa bar, laal laal laal. Amma morki kaasanii. Baga ifte har'a galate bara jechuun bakka sirraa bu'uudha. Seera kan morkan jedhu. Uummanni hogguu ana akkatti akkana jedhee akkana jedhee sababa kaameeraa dibamte minaamina kan jedhu taate morkan na qabee yoo bakka yoo sababa sanillee ta'uu baattu kan jedhu illikiin na qabee ta'a. Amma immoo ni fayyaa daawwattoota keenya gumaa keessan gumaa warra komintii kana kafaluun qaba. Dirqama. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan isin daawwachaa jirtan Muktaar Tuubiidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota Muktaartu, bakka nagaa fayyaa jirtu, nagaa qabdu, waan nagaa kooti gara sanatti jira. Muktaar ammoo wayyaa jira, akkuma argitan wayyaa jira. Garuutu zeeroo isaa kalee boruu deebita jaansan fudhachuudhaan dhufne amma faraqaa eeggataa jirra jechuudha. Eewwa. Maal jedhan karaa kumaan isaa afaan Oromootti akka afaan Oromoo kanaa xiqqisho. Waan warafaa eeggataa jira. Warafaa eeggataa jirra. Yaa'ii mustashfaa guddaadha kuni. Warafaa eeggataa keessa jirra. jira. Doktortichi biizidha. Xiqqoo turaa jedhee amma achi keessa jira. Akkasii daawwattoota keenya baay'ee galatoomaa, galanni keessaan dachaa dachaa isiniif haa ta'u. Waan kana jedhee isin himu amma xiqqoo fayyee jira. Lubbuu fayyee ni dhufaa inshaallah, akkatti isin galateeffadhu warri daawwaltanii warri na gaafatan. Nama hedduu nama keessaa Bilbila hatta bilbila irraa kaasin, namni bilbila irraa kaasin, namni sagalee keessan isin deebisin dhiifama naa godhaa. Ani natti baay'ate waan ta'eef akkasii an ammaaf homaa jiru wayyaa jira, yaani waan na dhukkubillee waan harkisuudha. Amma immoo doktortichi kanas ka'aa jira. Waan ta'ellee natti hin hima. Ni hima, arra waan inni ta'e ni hima. Kalee xiqqishoo hubuuxuma jedhe. Hubuut jechuun qaamni isaa 100% 60% kana gabbu jechuudha. Owwaa fi kun hubuuxa jedhama afaan Arabaatiin nutti hime. Kanaafuu arraan tana dhibee isaatis guututti gaafannee walumaan doktora isuma dura tatteenya kan gaafannu ta'a. Itti himeetiin jira akka nutti himu. Viidiyoo sirraa waraabnennaan tamaamaa rakkoon qabu nuun jee jira. Kanaafuu nu faana turaan affeerraa keenya amma Ammoo nuti. Wanni beekuu qabdan. Amma kun olaal asitti farakaa eeggata. Nuti isa seen jirra. Wanni beekuu qabdan daawwattoota keenya laanna'u fayyaan himatteen dhuftu. Fayyaan himatteen dhuftu kaa jechuun dirqama. Amma beektaan maqaan na bade. Maqaa maatu si bade? Yaani ani. Yaa akhi, Shaarukaan Oromoo taateeti wayi maqaan isaa si bade. Shaarukaan Shaarukaan yaa jedhama. Yaa guyyaa wal oolee nama dubbiin itti harkaa fakkaatte. Dubbiin itti wal fakkaatteef jirtu ishee kaasnutti amma wanti dubbiin wal fakkaate waan ta'eef waan dubbii wal fakkaate kan amma beektaa. Dhala Arabaa dhufee kan maal san waltajjaanii nu qaban jaanii. Namni Iddoon iddoo dhala dhiiraati kuni. Dhalaan as seenuun dhorkamaadha. Dhala Arabaa nu dhufee akkasitti nurraa gad deebite. Akkas isin jennu hordoftoota fi kabajamtoota keenya doktora bira dheeneetti isin waraabunaa. Dubbiin akkasitti isin wal kaa waa himuu barbaada. Sababa kaamera dhibamii maali maali yaani amma miidiyaa irratti. Sheekh Awwaaqatiin gaamma. Booda. Haasawa naa kenna salaamiin haasaa. Ayyee. Akkas yaa jedhamee ta'a. Ayyee. An garuu dhuman fayyeen jedhee dhuse. Yaani fayyaan alhamdulillah fayyaan nama dhukkubuun bareeda beeka. Waa hedduu arge dhubee tana keessattuu. Waan kana ta'eef garuu ammallee waan beeksisuu qabu waan sababa kaameraa nan dhukkubne wanni isin beeku qabdanii immoo illikii inaada waan jedhamu tokko beekan. Morka. Morkan ni qaba. Jechuun sanumaa bar, laal laal laal. Amma morki kaasanii. Baga ifte har'a galate bara jechuun bakka sirraa bu'uudha. Seera kan morkan jedhu. Uummanni hogguu ana akkatti akkana jedhee akkana jedhee sababa kaameraa dibamte minaamina kan jedhu taate morkan na qabee yoo bakka yoo sababa sanillee ta'uu baattu kan jedhu illikiin na qabee ta'a. Amma immoo ni fayyaa daawwattoota keenya gumaa keessan gumaa warra komintii kana kafaluun qaba. Dirqama kafaluu qaba. Ni fayyaa inshaallah amma fayyee jira. Viidiyoo nama dura dhoysa waan waraabame ka gadi dhiifamu jedhame ni jira. Ka kaameraan na dhufte minaamina jedhu Sunillee na bira jira. Kenni Na bira jiraniin kan naaf Iddoo falaas. hin qabu akka tasaati. Akka tasaarra bu'eeniin kan naaf falaas. Sanillee gadi dhiifatu san malee viidiyoo biroollee kan gadi dhiisin jira. Erga arguun taate hunda isaa isinii gadhiisaa daawwattoota keenya. Saniin booda immoo erga viidiyoo kana gadhiisneen booda. Scenario barreeffadhee jira. Actor ta'e dhufa. Boksiin ta'us. Actor yoo Buttaa jedhu ta'us. Actor yoo jedhu immoo akka warra hindii sanii miti. Baatii ispoortii baratee dhaqee shuguxii nama ajjeesanii miti. Baratus ispoortuma. Actor Turkii ta'e dhufa. Nikola Usmaan Bey. Akkasii dha. Sheekha wayyoo illee irra kalaas dhiise sirraa waraabu. Yaa'anii inni aaree jira. Waan. Nikolaa ta'e dhufa mujiroo guddaa. Daawwattoota keenya immoo galata keessan akkana jedhee inni waan kana ta'eef viidiyoo ammaaf yaa'anii bakka naasoo waan hunda naasoo jedheetumaan usee waan hundi addaan isinii baati waan ajaa'ibaatiin ani deemaa jira. Na eeggattanii yaa'anii amma guyyaa 2 3 booda. Alhamdulillah, kaatimaan fayyite. Amma booda duraan kophaa kiyyaan social media irratti ol ba'ee lallabu jira. Amma ati illee natti dabalamteemi. Waan jedhamu. Dhukka itti kaafna waliin amma. Akkasanii. Dubbiin yoo jabaatte isa mucaa isa ammumaan tanaatti bilbileetiin. Laa waa'ee namaa. Laa laa bar lachuutu walumaan dhukkeetti kaasuudha malee yoo ta'e oduu qaadhimaa namaa ta'uu beektullee isin jala deddeema. Kanaas mucaan bara haa deemtu deemni hin jenne mirga. Garuu uummata tokko tokko jira beektaa. Wayi biqaa dhagayeeti fakkeenyaaf Muqtaar dhalaan mana keenya jirtu oduu ati jaalattu oduu isin si jaalattu keef manaa gabbaa'uun bara kun eebii guddaa bara. Suuraa kun qabu isa. Wallaahi nu bira. Garuu anammoo isintu naan uummatuma comment warra naaf cinqamu kanatu morka isaanii guutuu qabu tokko jedhe. Warra na jibbu san immoo isaan daran aarsuuf waan qabu kan jedhu kan Likkisee murteeffadhee jira. Kalaas amma hin haariniiti yoo aarte zeeroon isa sitti hin deemtu keessa taa'ee amma taranyaa keenya eegganneetichi booda gizee taranyaa keenya ol seenne viidiyoo isaa yaalamullee isiniif waraabaa. Salaamu alaikum. Fayyee jira, wanni isin beeku qabdan immoo akka fayyee beeku. Fayyee jira bas nuti amma Akkuma na daddabara. Dawaa san dirqama fixatu haa Martee dirqama fixuu qaba. Fixachuu waan qaba naa jechuudha malee. Dirqama fixnaa jedhaniif malee musha akkas dhibee akkasitti miti amma fayyee jira galata rabbi alhamdulillah rabbil alamin. Salaam. Akkasii waan jiru wal bira jirra atillee naa galateeffadha saahiba kiyya kanallee akkana jedhee ibsu kan suuta suuta amma xiqqoo Suuta isaa, haasa'uu suuta danda'u gizeen biroo isin haasaa waa hundaa waa hedduu jira waa baay'ee jira akkasii amma agartoota dhufutti kana viidiyoo adda isin waraabne assalaamu alaikum warri naa cinqamaa jirtan galatoomaa. Galatooma wallahi hedduu galatooma keessaan dhufanii ambar namni hedduu na deeggara maashaallah galatooma anillee hedduu hedduu na deeggaru jira. Waan an jeesarra buti yoo buttaan butaa taate buti warri deebi'an Jechuun an dhugaa rabbi dubbachuuf ani namni hangana jaalatamaa hin seenan. Maashaa Allah. Haqa rabba namni hundi isuma jaalata yoo ati haqa hojjatte yoo ati miidhamte namni miidhama hojji jira. Akkasii. Akkasii nu faana tura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh? Adii ni waraabama rakkoo qaba. Du'aa isii haa godhanii. ايش؟ عند هبوط بالضغط، عندك هبوط بالضغط. هبوط. هبوط بالضغط. أيوة. Maal? Ani dhiigaa hir'ina dhiigaa qabda. Osoo kana qabu. Ha? Osoo kana qabu. Dubbiin qaama furdinaa mitiiti. خلاص شكرا يا دكتور تمام. Sammalee. غيره مثلا ايش ندي له اكل ايش من اكل ياكل؟ هبوط يكون ياكل اللي يشتي ويشرب اللي يشتي. الهبوط هذا يجي عند يوصف له علاج. ايه. يشرب ويستخدم ياكل كثير يكون الهبوط بعدين يجي من نقص اكل من لا مش من اكل انا داري خلاص عنده حب يعني جال هو عندنا ولا حب في واحدة يحبها. لا، أكيد، وأنا كمان. يعني كذا ما زعل يفكر كثير. يجلس يفكر كثير. لا انا ما افكر شيء. يفك الان قدامنا يضحك لكن لما يروح البيت يجلس كذا عيونه احمر ما ينفع صح؟ قل له الحب بيقتل انتبه. حب قاتل ايوه تتعب كثير. خلاص شكرا. شكرا. جامعة اللي خلاص وانتهى. خلاص شكرا شكرا خلاص بعدين يجي يضرب ابره صح؟ خلاص. خلاص تمام شكرا. Hordofaa kabajamtoota keenya kunoo marsaa lammaffaa mana akkuma dhufnee zeerootti kaa'inee jirra. Zeeroo tana fixatee kana doktoronni fayyaa nagayaan manatti galan jee. Aslaan ammaa fayyeera. Ati fayyite garuu dhiigaa irra kee doktorri ammallee kun akkuma isinitti himetti dhiigaa keetu sirra teessise. Daawwattoota keenya galatoomaa hundi keessan waan fayyee jira alhamdulillah galata rabbi. Fayyee jira alhamdulillah fayyee jira. Dawaa akhiraati jechuudha kalee namichi deebi'aa nuun jee. Viidiyoo dheengaddaa guyya dura isin gallakkifnee fi amma jidduutti guyyuma tokko waraabee jechuudhaani. Kanaafuu nu faana turaa affeera keenya amma vizeeroo tana gizee fixe ni galla. Gallee Keessanuu baay'ee baay'ee galatoomaa ammoo warra as keessa jiru kan dhufee nu ilaalaniis hedduu itti aarree jirra. Uummanni yoo khalaas dhukkubee jira. Namni nama dhufu wooma jiru warra as keessatti kan bira hin dhufin illee dirqama itti aarree jira jechuudha. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya du'aayin teessan qeebalamtee mucaan fayyee jira. Kun amma jira ciisu kana. Asii Izzaddiin illee jira. Qaba. Izzaddiin illee asiin bira jira wajjin dhufne. Izzaddiin Walloo wajjin jirra. Namoonni daawwattoota hedduu qabdu ati daawwattoonni dhukkuba akkasii sana. Dhukkuba akkasii sana otoo hin ta'in yaaddaweetuma wooma jiruuf yaaddawee waa humatee kana sababa ta'e. Qabbana na qabuu ishee akka sun qabbana. La sababni wooma sana qabbanaa mi'a qabbanaa ati qabbanaa hojjechaa jirta malee dooktorri dhiigaa irratee jechuun dhiigni lafaa fi nama irratti hanqina nyaataa yookaan hanqina nyaataa illee ni qabda qadaa malee nyaatamu kalees qadaa nyaatuu dhiibbee dirqii nyaattee qadum sanuu qadaas xiqqoma nyaata. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota keenya warra nutti hin dhufin ammoo hedduu itti aarree jirra. Kanaafuu nageetti isin jennaa mana galle.